Hijaabni kee bareedina keeti, bareedina keeti. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم أركان الإسلام؟ خمسة. الأول. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. الثاني. إقام الصلاة. الثالث. إيتاء الزكاة. الرابع. صوم رمضان. الخامس. حج البيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. كم أركان الإيمان؟ ستة. وهي. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. كم أركان الإحسان؟ واحد. وهو. أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. أركان الإسلام meeqa؟ 5. Ka duraa. Rabbiin tokko, Muhammad ergamaa isaatii beekuudha. Lammaffaan. Salaata salaatuudha. Sadaffaan. Zakaa kennachuudha. Afraffaan. Soomana soomanuudha. Shanaffaan. Ka danda'e hajjii dhaquudha. Arkaanni iimaanaa meeqa? 6. Inni. Rabbitti amanuudha, maleekaa isaatti amanuudha, kitaabota isaatti amanuudha, ergoollee isaatti amanuudha, guyyaan akhiraa ni dhufa jaaniitti amanuudha, toltuu fi hamtuunis rabbumarraa taati jettee itti amanuudha. Arkaanni ihsaanaa meeqa? 1. Inni. Ati rabbi gabbaruudha akka waan laaltee gartuuti, yoo ati agaruu baattes inni si agaraa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.